Steve Jirafnola. Hawajatis hanggasu bakanuf kabatali hamile da dole nusimanda. Hamile khanna dafka hamile berbaca sabar tapi pada asli Steve Jirafnola. Timbung daftar ke Putri Dewada Rantana itu jenis ramu turut terkemari jirani hamilipan dofu utun apa kaya. Waktu itu Nagash Sagayda Hasil Hijrah akan waktu artis di sini jalan sama Muktaba Derun begitu terkema hamileme. Hasil selalu berota dalam menghancur ofayatemi juara setiap cakna erga dalam pembodeti junai diva hangga ke sunutaya cuna jangan hancur emas degashan sintosi sufia erga sena nefu berkeharasan wanada Kesumot ini kawaja hawin ega juru kantiban bulcin setelah obo kantin jual. Kami valid jalan kami berkata hingga retir matulaf kantiban bulcin setelah obo kantin jual senaliti jalan hamil ini dikata. Atas waktu hoganam parti Kadang ada mereka ada kawajan Ibrahim Yusuf kantiba kenya wajib hingga sebelum itu tanah raja curang yerot ikuar kadang kesati
tuudhaatti argamanii jiran hamileen teessira manyaanaa taatu. Bagalagee dhuftan nujaanii keessummootni kabajaa keenya. Kana dirree xayyaaratti deemee jechuudhaan Junaydin isin eegaati kan ture haa taatuutti ni hambifna jaanee jira. Ni hambifna qabeelli ilti kana jettuudha isin duratti nin deema jechuudhaan. Kanaafuu gaa sagantaa keenyaatti deebinee jechuudha. Keessummootni kabajaa hundi isaanii toonu guutamaniiti jiranii eegamaa guddootii jalqabneeti jira. Amminiin guutuutimi. Kitaaba kanaatiif qarshii miiliyoona tokko gaheetii yabaadhe jechuudhaan guutamee jiranidha. Kabajamoo kantiibaa keenyaafii fi gammadduu kabajamoo obbo Ibraahimii fi Tana Ibseeti irra deebi'ee harka keenya lulaadhaaf qarshii miiliyoona tokko. Tole sagantaan keenya gaa jalqabeeti jira jechuudha. Eeba kitaaba hiikaatiif koreen jaalamee sochii taasisaa turuun ni yaadatama. Keessummoota asitti dhufan hunda keessaniinuu baga nagayaan nu dhuftan jechuudhaan maanguddoo biyyaatii fi abbootii amantaatiin eebaan sagantaa keenya kan jalqabnu ta'a jechuudha. Baga guyyaa kanaan nutillee nu gahe baga isiniin gahe Nasruddiinis baga gammachiise akka isaatis illee rabbiin alhamdulillahi baga gammachiise. Itti aansuudhaan rabbiin waa barreessuu nu kaase waa dubbisuu nu jaalachiise waa dalagus nu haa jaalachiisu waa barreessus nutti haa urgeessu namni waa barreessinaan guddate waa barreessinee waa dubbifnee waa hojjechuu amala rabbi nuuf haa godhu mudhii kanneen yaa rabbi nuuf haa aan leenahay dhammaantiin babagaadooda faraxdeen ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu farxad iyo raynrayn inagu gaadhsiiyo bisha barakaysan ee ramadaan ee inagu soo foolle bishan shabcaan ay ku jirana ilaahay inoo barakeeyo magaaladeennan iyo maamulkeedana ilaahay inuu noo barakeeyo wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu calaykum. Akkasi rabbi nu haa godhu. Muka addaan beeyna maqaan cita addaan beeyna gaara addaan beeyna raaree addaan beeyna cirra hinjaara addaan beeyna boo rabbi nu haa milkeessu. Nama halaalii fi taa'ee kajeelu rabbi nu hin godhin. Nama halaal fi kajeelu rabbi nu hin godhin. Nama waan fi namaa boodu rabbi nu hin godhin. Sargii gurbaan biyyaalaa jiru intoltee jirtu warra godhu rabbi nu hin godhin. Ta'intalaa fi gurbaan as waliin jira rabbi nu haa boosisu. Isin hunda rabbi isin haa milkeessu. Subhaana rabbika. Yuunivarsiitii Haroomayatirraa. Hayyee galatoomii lameenuu yuunivarsiitiin Dirreedawaatis yuunivarsiitiin Haroomayaatis moorota keenya kanaaf maatii miti keessummoonni kabajamtoota keessattuu hooggantoonni keenya abbootiin gadaa manguddoonni hawaasni bal'aan hayyoonni garaagaraa hundinuu baga afeerraa keenya kabajanii asitti argamtan baga wal agarra. Arraga namni agartan kun barataa meedisinii waggaa torbaffaa yuunivarsiitii Haroomayaati. Lammaffaa immoo barreessaa kitaaba ija banaati. Kanaaf arra hoggumaan akkatti isin ilaalu durarraa hanga dhumaatti ija banaan isin barbaachisu duruu na dura ija banaa gootanii jirtanii amma qaxxeetuma gara hiigaatiin seena. Garuu jalqaba waa'ee hiigaa dubbachuu dura dhugumaan miira takkaa ani bahe duratti hirmaadhe akka irraa kana takkaa arginu qabu. Kanaaf akkaataan duranti qophaa'ee guututti yoo ibsu baadhees wantoota tokko tokkoon isin hin jaa. Jalqaba waa'ee barreessaa kitaaba hiigaa obboleessa keenya Injiinar Nasraddiin Hassan waa'ee isaatiin waan tokko tokko isin hin jaa. Obboleessa keenya kan dhalate Dirreedawaa Araddaa Baadiyyaa Bishaanbeet dhalatee achumatti guddatee mana barnoota sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaa barate san booda mana barnoota saaphaanitti qophaa'ina barate egaa achi xumuree booda yuunivarsiitii Dirreedawaatti ramadamee muummee siviil injiinaringiitiin eebbifame. Obboleessa keenya hungaa inni jalqabumaa'u kennaa addaa ta waliin dhalate qaba. Artiin nama artii barbaada takka rizqii barbaade itti dhaqqa osoo hin taane nama artiif uumame artiin isa barbaade jechuu hin dandeenye. Kanaaf
waa'ee artii osoo yuunivarsiitii hin seenin dura waa barreessuu fi waan kana yaaduu fi hawaasa barsiisuu ture. Keessattuu irreedduun keessan akka beektanitti sooshaal miidiyaa gubbaa Nasruu Kuush feesbuuka jiruun hedduu intarteeyinii godhaa ture, waa hedduu barreessaa ture. Haa ta'uuti jireenyi gaa akka suniin hin madaalamu ba'aa fi oloo gadoo qaba. Kanaaf obboleessa keenya kun eebbifamee hanga yeroo har'aa hojii hin qaxaramne hojii hin qabu. Haa ta'uuti garuu hojiin dhabe jedhee akka dargaggoota hedduu dhagaarra hin ta'e. Aniin kun ogummaan baradheen alattis wantoota hawaasa kiyyaaf ittiin gumaachuu danda'u hedduutu jira jedhee obboluu waa barreessuu jalqabe. Wantoota barreessaa ture keessaa hiigaan isa tokko jechuudha. Isa xumuraatii miti. Kana malees wantoota barreesse hedduudha qaba. Kanaaf guyyaa kana gahuu feetiin baga gammaddee baga as keessa jira. Tamit akka booda gara biyya abbaa isaa galee Haramayaatti gaalaarii aartii ijaaruudhaan eebbisiiseeti jira. Amma jireenya isaasitti nu taasiseeti jira. Elemoo Ali baga nagaan nu dhufte. Paarkii Andinnatitti muummicha ministeera irraayis waraqaa ragaa kan fudhatan jechuudha. Elemoon anaa. Amma gaa abbaan kitaaba kana barreesses asuma nu gidduutti argama. Nasraddiin Hassan Umar Waalid Jama barreessaa dhamoo injinara Arranta Nagaa adda kan laallu Yuunivarsiitii Dirree irraa injinariingiin eebbifamus inni garuu gara barruu Oromootti goruudhaan barreeffamaan as bahee keessattuu jechoota Harargeetti bal'inaan beekaman dhalootni Arrantanaa akka hin daganneef mata duree bareedaa haasawni itti jalqabamu hiigaa jechuudhaan. Waan amileedha. Akka mul'ata. Kabajamtoota abbootii gadaa fi abbootii amantii akkasumas manguddoonni biyyaa kabajamtoota hooggantoota keenyaa kantiibaa magaalaa teenyaa kabajamoo obbo Batiir Jawaar akkasumas hoogganaa paartii badhaadhinaa fi itti aanaa bulchiinsa Dirree Dhawaa kabajamoo obbo Ibrahim Yusuf kabajamtoota artistoota keenya akkasumas obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi keessummoonni keenya kanneen karaa dheeraa fi asuma dhiyoorraa eebba kitaaba kanaatti dhuftan hundi keessanuu baga nagaan dhuftan isin jechuun barbaada. Egaa namni gammadee waan jiru beeku anis irra gammachuu takkaan qaba. Waaniin duraan jechuun deemu hedduu takkaan qabaan ture gammachuu keessa na jalaa badde. Hedduun gammadee. Guyyaa kana arguuf hedduu takkaan hawwaa ture. Ana qofaa miti. Namoonni as keessa taa'u kun hundi anaa wajjin cimamuu guyyaa kana agamu hedduu hawwaa turan. Baga walumaa gareen isinidha guyyaa kana. Heddullee waan hin jiru hedduun qabaan ture garuu yeroo gabaabduu waan hin ta'eef hedduu waan hin jiru hin qabu ni gaggabaabsaa. Kitaaba kana barreessuudhaaf akkuma amala keenyaati akka hedduu tokkoon ta'e akka isinis nama beektan akka hedduu tokkoon ta'e akkanaan ta'e jechuurra yoo numa dhiisee irra hojjaa maal isin nama beektan akka itti ilaalcha nuti aartiif qabnuu fi akka nuti bakka nuti aartiif qabnu ni beektan isinis jedhee yaada akkanuma malee waan biraatii miti. Kitaabni hiigaa jiru akkuma obboleessi keenya Dr. Eliyaas himetti boqonnaa 20 takka qaba. Jeneraalii waa'ee keenya dubbata kitaabni. Waa'ee keenya yeroo jennu afaan kanaan waan itti dubbachuu jiru waa'ee keenya isiniif fakkaachuu danda'a.
Waa'ee keenya yeroo jennu jeneraali baakteeriyaa kaasee hanga laaboraatoorii waan guddoo jiran hunda walitti qabata waan ta'eef isaanis afaan hin beekne waan ta'eef waa'ee keenya walumaan jennu uumama waan ta'aniif isaanis. So bal'inaan kitaabni waa'ee jeneraalitii dubbata. Haala itti pilaanetiin kun amma jechuun uumamni pilaanetii kanarra akkam akka tattaa'aa jiruu fi fuuldura pilaanetii kanaatiin waan kana waan hedduutu kaasaa. Amma hundee isinii biroo hin deemuudha. Kitaaba kana maxxansarraa kaasee hanga guyyaa har'aa kanaatti namoota hedduu tokko keessaa fudhate. Humnaanis, yaadaanis, qaamaanis na biratti argamanii namoota hedduu tokkotu akka kitaabni kun guyyaa har'aa kana gahu na utube. Akkasumatti egaa amma karaa galataatiin deema. Kitaabni kun ispoonsara kanaa ta'u kabajamaa obboleessa keenya Adiiroo Yaadataa Juneetii hedduun galatoomfachuu barbaada. Hedduu galatoomfachuu. Akkasumatti egaa kabajamtoota hooggantoota keenya hedduu takkaan isin galatoomfadhaa inni keessadha. Isin warra eessa taa'u hundi keessanuu tokkoon keessan galata guddaa na biraa qabdan. Wallaahi galata guddaa na biraa qabdan. Bii kaapital galmi isin amma keessa taa'u jirtan kun homaa rakkoon qabaatinii galmi keetii har'aa fudhu obboleeyyan yeroo dheeraadhaaf wal arguuf dheeboota wajjin keessatti bashannanii ja'aniiti biisaa waan kana naaf gumaachan hedduu galatoomfachuu barbaada. Hin dheereessu ammaa sirraan deebi'a. Namoota dhibbaan lakkaa'aman dura dhaabbadhee hunda keessan bakka takka galatoomfachuu jiru. Naaf galatoomaa umrii naa dheeraadhaan isiniin jaa guyyaa gaarii. Guddismeeti galatoomfannaa. Himaamee kam jetti magaalaan jaalalaa tiksitoota afaanii aartistoota keenya baankii saba bal'aa abbootii qabeenya kan asitti argamtan qaamoleen mootummaa hundumti keessanuu hedduu galatoomaa. Bagaas geesse arra atis hayyuu keenya hiigaa fiddee dhufte dhalootaaf fakkeenya lafa uudha turte oliif gadi fiigdee firii tee harkattee baga nuuf gammadde. Nasruu Kuush jedhama barreessaan kitaaba hayyuu umriin xiqqaa kan biyyaaf utubaa walaloon tiyyallee mata dureen isaa bareedduu fokkatte jettii na caqasaa. Akkana taata jennee nuti isiin eenyu dur baay'ee bareeddi gaafa nuti beeynu dur bareedinni sii meekaappii maletti halaala irraa ifa arra hoomaan rakkatte maaliif dhabde bifa osoo siin xiqqishoo aarriin itti bahee bareedinni sii dur akkan taane tahe dur yoo karaa deemtu hunduu isii ilaala urgaan qaama isii siyaama halaala meeqa jaalala sii akkan taane tahe isii arkachuudhaaf boolla meeqa seenee gaara meeqa bahe isii kas turtetu arra daalachoftee namummaa irraa baatee bareedduun fokkattee akkan taane taate. Dur bifa qofaa miti kabajaas ni qabdi kabajaasii dursan arra maaliif dhabdi hamma hunduu tuffatee boodaasii komata isiin dullomteetti jechaati dubbata qaamni isii guutuun namummaa irraa bahe ganaa hin jiraattu guyyaan isii gahe alas gad hin baatu namaan hin dubbattu ganaa ol hin kaatu lammatan guddattu ummanni akkas jedhan maal jettaan ati immoo maaliif manatti hafte yaa aartii Oromoo. Amanni baay'ate eega mana rafte yaa aartii Oromoo maaliif boodatti hafte qalbiin na dhagahaa isinmee yaa sabaa killeen harkaan qaban lafa bu'uun caba aartiinis akkuma killee barbaada kunuunsa kanaaf aartiin keenya boodatti hafuusa. Nama biraan se'in numatu aartii keenya mataa gombisee akka inni hin guddanne boodatti hambise. Namuma Oromoo kan dubbatu afaan keenya yoonni akkas jedhee dubbatu dhageenya. Beekumsa naaf hin laatu sammuu naan furdisu kanaaf kitaaba Oromoo yoomillee dubbisu. Filmiin Oromootis maal naaf qaba bu'aa qulqullina qabu kaameeraan isaas du'aa. Kanaaf arras borus halkan ta'us guyyaa filmii Amaarinyaa yoo ilaalle naaf wayyaa. Oromoon ganaadha
godhatti hafteetti kitaaba barreessuuf hin qabdu dandeetti jettee keerra jettee kan namaa ol qabde kanaaf aartiin Oromoo guddachuu dadhabde. Kan darbeedha kan hafeetu guddoo namuu haa yaadannu mammaaksa manguddoo abbaan of dhahe baru waa if hin dandamu kanaaf bakka jirru of haa baru namnas keessa jiru qabaatullee dhabu kitaabni hiigaa kun tokko hafuu hin qabu. Nuti hanga yoomiitti keenyarra ejjennee kan namaa dubbifna afaan keenyaan boonna keenyuma bitannee keenyuma dubbifna. Rabbi nuuf haa kennu tokkoomaaf walooma waan na dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Hamilee guddoo hannaadhaaf hamilee guddoo hannaadhaaf keenya obboleessiyya obbo Qadir Juhaar kabajamtoota abbootii keenya kabajamoo obboleessa kiyya abbaa qabeenyaa ta'us itti quuqama hawaasaa jechuu dandeenya yaadataa Junaydii yookaanis Muraad Junaydii akkasumatti immoo kabajamaa artistoota Muktaar Adeemuutii fi akkasumatti immoo Elamoo Alii kan daa'imummaa irraa eegallee dhaggeeffachaa turre amma nurra xiqqaa fakkaata garuu kabajamoo Injiinar Nasruddin Hassan barreessaa kitaaba hiigaa akkasumatti immoo gulaaltota obboleeyyan keenya hayyoonni keessummoonni warri asitti argamtan hundinuu duraan dursee maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin hedduu galatoomaa isin jechuu barbaada. Dhugaa jechuudhaaf hedduun rakkatee ture guyyaa kitaaba kana guyyaa muraasa dura na fide mucaan abbaa shaamii wajjin dhufanii hedduun rakkatee laatan sagantaalee torbaanii tan an qabuudhaa fi bulchiinsi qabu wajjin wal agartee namni bifa kanaan dhufee kitaaba kana nu eebisaa jeetiin abbaa shaameetti hedduu rakkachaa ture edata maayyii ta'aniin bilbilee akkamii namni mucaa ni rakkate maaliif namni kitaaba guddaa kana barreessee bifa kanaan yoo eebbifamuufii dhabe hamileen nama tuqamu hamileen horan nama sodaatanii teenya xiyyaa fi kabajamoo kantiibaa keenyaa isin rakkin akka taane tumma dhufnaa ammoo namuma sirriitti yaamaatii dargaggoon kitaaba kana irratti haa hirmaattu yaada jechuuni isinis dargaggoon bifa kanaan waamicha isaa kabajanii magaalaa keessan bareechuudhaaf bifa kanaan dhufuu keessaniif hedduu galatoomaa jechuu barbaada jechuudha. Kitaabni hiigaa adeeroo hedduun ajaa'iba wallaahi. Hiigaa adeeroo baay'een dur kitaaba kana irraa waan dubbisu adeeroo laata waa'ee Ali Birraa haasawaa jeetiin Osmaan achi deemu akkasumatti immoo irra guddaan namaaf amma adeeroo naan jechuu eegalee jira umriinis lafa turfiyya adeeroo namni jedhamu nama waa beeku nama lafa bule nama walitti araasu nama walitti fidu adeeroo jedhaniin umriin xiyyaas na deemaa jirti illee wanni irra guddaan nama adeeroo naan jiru kaasittiin deemaa jira yaada juutiin hubadhee hedduu namatti tola kitaabni kun tokkoffaa loqoduma kanaan haasawa afaanuma keenya kabeenu kana loqoduma uti beenu kana sirriitti haasawa jechuudha hedduu nama dinqisiif akkuma reefuu ibseetti waa'ee uumaa fi uumamaa hariiroo uumaa fi uumama keessaafu madaalli akkamitti madaalli eeggatee deemaa kan jiru paartiin keenyaa sada guddaa paartii madaalawaadha madaalli eegee deemu paartii gara tokkotti jongol jedhee miti waa hunda jidduutti madaala eegaa deemu kitaabni kun waa'ee sanii haasawa waa'ee yuunivarsiitii haasawa hedduu nama dinqisiifate kitaabni kun akkaataan itti barreeffame san qofaa miti hooggansi kun amaanaadha jaabar amaanaadha kitaaba kana keessatti maal akka quraanaan arge kullukum mas'uulun wa kullun mas'uulun an ra'iyyatihi namni kun hundinuu waan irra teesseef itti gaafatamta san qofaa miti arrani horta boruni buuta siin jaa sirrii gaabara kitaaba rabbii gaabara
وتلك الأيام نداولها بين الناس ويا أنا نجي رجالتي تقولنا تقول بعضنا خلاص كتاب خلبتي ونيه تون أركي رجالي توناف أكاتا نتبريس فونتين سال دكيسي أكان يالوتي فولا هتون سلاكو كنا هتوتا غيرو هنگسا ومتران سوداف نفكاتا هتو نتي تدي باميتي بريسي رجالي توناف هتو نمدين كسيفا هتو يجودا ونين يقول ما تجيسو هدان ألوني نبودا نما وابريسو دندو نما حواس ساسرت إفسو دندو واي كينيا وغاسو أكاتا تنيفس وغالانتو أبدي نمتو ورا خناف نغتي نتيبئي هتو غلطو ميجونين بربادا إنجينر ألوني أسكار غمتن كونيس كتاب فونيتوما شير في رخاو سونتين دام سيني دبرستان فوداني دام سسن غلمان جهوت نورا إيغما اتيان سودان كبجمون كنتيبا كينيا كيسومان بويا أرا يرو كبنرا أسيتي أرجماني كتاب خنا يبسودان نيجو ترجمو سانيتيف هتو غلطون فجأة كيسوم كبجما كنتيبا كينيو بليسا كينيا غرانتي سافيرا ini dalam akan bersumber pada alhamdulillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Durarati kabajamu Abu Ibrahim Yusuf sadarka itiana kantiba TV akasumatille inti gafatama yohanis wa mama manamari kabajamu yohanis abahnya abah malka Bobo Syami akasumati obalisaria dikahiye si jurundati khana macana batu bikana nimi da mundati tagargasa nama jenada batu balisakanya Yadata Junaidi kabajamu artis abaknya Ogani sama jirajire Syekha khanya jene regalida Falmata Roro artis toda akawal dura jirani balisakanya elemo akasumati artis Mukhtar Adirotis ujiduti arkamani waribra pesafu balian Kenya Kairo dargagoota akkasumattillee shamarranii fi hawan guyyaa kitaaba obboleessa keenya injiinar Nasru Yohaanis Nasraddiin eebba kitaaba hiigaa jiruurratti hunda keenya rabbiin nagaa waliin nu fiduudhaaf sadarkaa duraatti galanni isaaf haa ga'u jechuun barbaada galatoomaa jechuun barbaada. Kitaaba namni seenaa barreessu nama rabbiin laaffiseef yoo ta'e malee abbaan fedhe lafaa ka'ee waa barreessuu hin danda'u. Kagarii ni haasawaa, kagarii ni barreessaa, kagarii ni cabsaa, kagarii immoo rabbiin afaanumarra kaa'ee fi olii gad afaanumaan haasawaa kadalagatu jira. Namu rabbiin akkuma dandeettii isaatti nama yuufuu kannaa jechuudha. Malik ilmi namaa hunda waan ifii barbaade turuu hin danda'u waan inni barbaade malee namni tanan beeku ammoo yeroo ammaan tana jiru keessatti alhamdulillah hundi keenya arra guyyaanis guyyaa baatii shaabaanaa 15 guyyaa faayilii namaa hundinuu rabbi bira dhiyaatumi firdi beetii jechuudha mana murtiitti dhiyaate jechuudha. Saibu warabbi raaqee balunu haa godhu ani wanni yoo barbaade waan biraa odoo hin tahini wanni reefu turree fi sagantaa lamaa ture akka rifaraa hospitaala eebisuuf gamas turre kan lammeessaa ijoollee eebbifamtuu ture ijoollee eebbifamtuullee kitaaba kanaan tursa jennee sandiisneeti gamana kadhufne keessummoonni jiraatanis maaliif mucaan Yohaanis injiinar Nasruun kuni warra harka qalleeyyitii Yohaanis baadiyyuma teenyarraa akkanatti sammuu isaa kana coree waan
kitaaba kana keessaafuu warra ijoollee aktiivistoota isa gargaartan warra gumaacha isaaniif gootan ammallee rabbiin itti isin yaaduu haa ta'u wanni reefuu Ibraahim وتلك الأيام نداولها بين الناس خجيسا wanni irraa baruu qabnu waa takkaa miti guyyaan takka arrasii fi guyyaan takka immoo sirratti ija egaa arra murteessaadha borummoo adiitu murtiif dhiyaataa jechuudha arra humna qabaatteef nama ni tumta borummoogin adiitu tumamaa jechuudha arra nama ni hiita boru namni ni hidhama maali wanni jechuu barbaade namni keenya odoo addunyaarra jiru odoo yeroo wara gargaaruu qabu yeroo guddaa namni keenya gizuma haajaan dabarti qofa wal gargaaruu miti takka eegaa bichisan addunyaarraa galee namni wal dorgoma namuuna harkija ammoo gaafa inni jiru yoo daabboo takka bitte takka qarshii takka kan hin ta'eef wanni san caalaa nan takka hin jiru maaliif wanni yoo akkas ta'e malee wanni takka namni wal qabatee ibdurallee cahuu hin danda'u arra namuu aangoo qabaatee fi miti aangoon tarabbiti nutis boru arra hiree arganne borummoo hawaasa keessa deemneeti yeroo jirutti hawaasa wajji daleena kana shari'a rabbii jaatuuti mulka man tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء جابيتا أنغو أنا خدنا أنا فردا أنغو تربي دي أبان كنيسين كنو جا خغري ربي سا الرام فتيت إبيف أنغو رئيف قائسا دينتا تيو ربي سين فدي مالي كرسين سنما بانا جلو رسول أمو أنغو نسيغن نسا وامبرا تدلغو دون تهين مسكينة تغرغارو حواسا والكتاب بلچو jaalala jidduutti uumuu tiqa kee jala jiraa jechuudha namni rabbii gad caayaa kee jalatti miidhamuu qabudha wanni amma nuti jennus hunda keessa nama warra as jirtan dargaggeessa warra dheengaddaa fi gaafa barumsarra wajji barachuu turres ni jirtanii warra dhakaa wajji haruu turre warra bara dabare amma sadii dura dhakaa haraa ture amma alhamdulillah magaalaa tana rabbii magaalaa nagayaa godhe hunda keenya jaalala كريستياناتيس خامسوليماتيس والجالتي دي مجرا هاوان كينيان لين غبهاني دلغاچا جراني جاللا ربي نوخانيس نغي بي خناف نوفي ديف عمل نوتي اير رامفتو جنة امو بيكا ديم نوتي وقتي عبادة نسدنتو وقتي رمضان نسدمو هندي خينيا وان دنيو namni roguda walla saya kuwa kabate garida so mana asdema kagari humangamu namu akata tijira rabbi beha wanni rabbi bira jalatamu yo namni nama wankam ne nyaachise gargare cina dabbate afar ramadana san qalbi takka nama akkasuma gosisu wan sechala jiru yo akaste garida kambira dargaggeessaaf dhaamsaan dabarsu barbaada waqti amman tana dargaggeessa waan hundinuu sitti tola ni bereeda ammoogin iftiisuun barbaachisaadha addunyaa xiqqoo tanaaf jee namni egaree if dura isaa balleessuu hin qabu maaliif wanni amma hawwitu hundinuu booda bal'inaan itti dhufta waan fedhe haa ta'u yoo ammaan tana mudhii hidhattee yeroo dhakaa cabsuu qabdutti humna qabdutti gaggodattee dhakaan cabsine boroo ammoo harka namaa mudatte namni fayyaa fedhu namni rabbiin qadara isaaf kanne fayyaa isaaf kanne ifirratti qananii ta'uusaa yoo barbaade mana haakimaa dhaqee nama dhukkubsate kana haalaan warra miila qabne jira warra ija qabne jira warra oksijiinaan jiraatu jira warra sagaraa namni jalaa fuudhu jira warra jibriidhaan bishaan afaanitti nyaata buusuu jira sangidee agarte humna ati qabdu kana boru biyyee nyaata itti qananaa'uu qaba namni yoo sanirra wal gargaare hedduu gaariidhaan jechuu barbaada kan biraa obboleessa keenya gargaaruudhaaf nutis akka bulchiinsaatti waan biraa odoo hin ta'in yaa'u deeggarsa kitaaba kana gargaaruudhaaf 200,000 akka bulchiinsaatti nutis saniyaara reefuu wanniin maqaa dhabee obboleessa keenya Junaydii yookaanis
yaadataa wanni jiru inni tasumatti manuma barumsaa sabbiyaan kana hojii baranne namni yeroo guddaan hin beeku inni nama sagoonaadha nama qabsaa'aadha nama jaarraa abbaa gadaa alarraa hobaasaa xayyaaraa kireeffatee qabeenya isaa baasee yeroo xixiisan keessatti awwaalchaaf inninis odoo baqa jiru rabbiin durumarraa eegaleeti harka isaa kan hiyyeessaaf akka jiraatu godhe kanaafuu jaarraa abbaa gadaatis warri seenaan beene yoo jiraatan isaatu hobaasaa fidee awwaalee wataritti jechuudha hundaa'u rabbiin jazaa haa kafaluufi sanii ala ammallee hawaasa rakkate gargaaraa jira abbaa hiyyeessaati abbaa yatiimaati abbaa dargaggeessaati abbaa keerooti waan hundaa'u qabeenya kana qobaan harkadhee odoo hin ta'in hawaasa rakkateefis bakka hundatti gumaacha godhaa jira rabbi rahmataa godhuu fi aneeroo yookaanis Dr. Ali Birraa lutumaatu asii awwaallate san durarraa eegalee hanga maayyitti amma kagarii TikTok irratti waa hedduu maqaa nama balleessuuf kagarii waa hedduu jira amma maqaan yoo rabbi biratti dakka si ol qabame abbaan kan eegan deebisuu danda'u warri ammaan tana gaafas qabeenyi saamamee jiru san gaafa inni gargaaru san gaafa lubbuun jiru san yoo dhugaa san ta'e namni sana eessa jiraata ilmi namaanis adda baafachuu qabu yoo maqaan hin balleessa jettes rabbi malee yoo rabbiin fedhe malee namni maqaa sin balleessu yoo rabbiin ammoo maqaa kee tolche abbaan fedhe dachiin tun garagaltullee ilmi namaa maqaan hin badu namni hadiisa keessattis ni jira ati dhiira ta'uu kee yookaanis jayna ta'uu kee namni gizee si booda haasawee dhiirummaa keef barii siin jaa yoo waa daleelee namni haasawami hin haasawu ammallee obboleessa keenya injiinar Nasruu Gaa'o miliyoona takka akkuma jiru gumaacha godhee sanii ala hojii hin qabu kanaafuu hojiidhaafis akka obboleessaatti fudhadhu hin jeen innigin anaaf fudhataa hojii borurraa eegalee hojii siviil injiinaringii hojii konistirakshinaa fi waan adda addaatis waan hojjechaa jiru jecha kanaafuu hojiirraas anaatu faayaa iyyee namni biraa akkuma qaxaramutti kan jiru ta'ee ammoo warra kitaaba barreessee garaasaa hidhatee uffatee adeemu malee namni kagarii ilmi namaa lama ka odoo humaa nyaatiin odoo humaa takka mana keessaa hin qabaatiin uffatee bifa isaa tolfatee hiriyoonni hiyaaget ta'uu qabu jee kagarii kadeemuu jira kagarii immoo ka obsa dhabee addunyaarraa if halaakuu jira if galchuu jira namni ammas hangam fedhoo ta'e riskiin isaa addunyaarra hangee jirtu namni akka Sheekh Amiin Joorratti yaa'u soora rabbiin qodhaaf kaa'e allaattiin samii jirtullee duraa hin fuutuu jaame kanaafuu abbaan fedhe yoo ta'e hanga jirutti namni waliif gammaduu qaba namni irra guddaan xiqqoo rakkoon Oromoo teenyaa wanni sirraa'uu qabu nama isa dura jiru nama waa qabu akkamittiin utubee gargaaree bira dhaabbadhaa odoo hin ta'in akkamittiin isa rarra'ee gabbuusee naagacha haa waan jiru san rabbiin nu keessaa haa maaliifin jaaseete namni hangam fedhe yoo ta'e booda hidhii ciniinnachuu arraba ciniinnachuu faayidaan qabu namni hanguma si wajji jiru hanguma si bira jiru hanguma nama kee ta'e kana afaan ati beektu wajji haasoftu ammoo namni dahaba harkaa qabu kana dahabatti hin beeku gaafa irraa badee gatii isaa yaadatee giraama isaa yaadateeti maraata jechuudha gaafa harkaa qabu hin beeku kanaafuu namni akkas hin ta'in yoo namni belleessellee wal gorfadhaa wal faraduttis wal fattaanuttis hin jarjarinaa nam takka dalaga raariteetis wanni argattu hin jiru nam takka hiisisteetis wanni argattu hin jiru wanni nu gubaa irra guddaa waan san nuti hojii keessa jirraami namni biraa kan wal fattaanu hin jiru nooma keenya yoo ta'e malee xiqqoo rakkisaadha yoo ati obsan qabaanne waan si himame hundaahu dachii fi samii garagara oduma beeku namuu waa liqimsaa
Kaisaafuu akka barumsatti yoo fudhatan gaariidhaan jechuu barbaada. Kitaaba heegaa kana nuti asirratti argamu keenya isa qofaaf osoo hin ta'in akka obboleessaatti akka haqanurraa qabdan takkatti argamuu keenya dirqama waan ta'eef jecha hedduu atii fi maatii keessaafuu warra si gargaaree warra si cinaa dhaabbatees rabbiin ammallee itti haa hidhoofiin jechuu barbaada. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Gara waltajjii bottaati bakka bu'aan gaazaati sirrata gadin taa'ee tallaan ilbee fi harka dha'uu fi kanaa fi jidduun seenaa abbootiin gadaatii fi abbootiin amantiitis bakka bu'aa ugaazaa hameemee akkamiin nuuf addataniif hiigaa irratti argamuudhaaf asitti nuuf argameetii jira. Kitaabni hiigaadhaa eebbifamuudhaaf maayirratti kan argamu amma booda waan ittiin haguugame kana qofarraa hiikuu qofaa kabajamoo kantiibaan keenyaa fi kalmattuu warroottan keessummoonni asitti argaman martinuu hiigaa eebbifameeti jira. Kabajamoo kantiibaa bulchiinsa Dirreedawaatiin akkanumattuu keessummoota kabajaa waliin ta'uun eebbifameeti jira. Hamilee ni xiqqaata. hamilee mee mana nartaan hin cinne mee gantiin mee si mee hiigaa Sanduratti obboleessi keenya kan reefuun tana kantiibaan keenya baay'eessaa jireen qarshii miliyoona tokkoo fi sanbira kutuudhaan ammas barreessaa kitaaba kanaa gammachuu guddoo tana harkaan naa dabaala. Asumaan kabajamoo kantiibaa keenyaa geggeessine nagaatti isiniin jaanii jiranii nuti gama bittaadhaa deemnaa kitaabichi kunoo as jira dhufuudhaan kitaabicha kana bitachuu dandeenya gabayaa irrattis ni argattanii.